Ka takkaffaa mana kiyyarraa na baasuu harka keessaa qabu, ilmaan kiyyaa fi araddaan facaasuu harka keessaa qabu takkaffaan Farhaani. Lammaffaan Birra sadaffaan Ibraahimi. Maana cufta iftuu maana cufta nan gara sirraa neene maana cufta telefoona. Kabajaa yoo beekte bilbila kiyya harkaan kaa'e. Kootu jiinummaa teeti anti. Kootu jiinummaa ummaa kootu jiin. Ummaa. Nan feetu jiin kaa. Ummaa. Dubbisi bariitu tee. Bariitu dubbisi haa. Birraa Ibraahim Farhaan. Ayi. Laaleetiin dhufe. Viidiyoo Ibraahimiif ati gadhiiftan arge. Ati gaaf sanuu ol deebi'iftu khalaas wanni takka hin jirtu yoo inni dubbate natti himi siin jee akkamatti achiin kuttee dhabama taata an bikka biraatti deemee telefoona sirra dawalee telefoona na ilaan fuutuuti ti maaliif na ilaan fuune telefoona. Maali yoo fuudhuu baadhessa. Niin beeka tanaafii lal khaxxii biraa taati hin beekne sii dawalee bar maa na ilaa fuudhu idda. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan dursinee salaamtaanni keenya qonni irraa burqe bararee isin bira haa gayu dhiyoo tana isin irraa bannee jira hordoftoota waan adda addaa jala deemu jirra har'aan kunoo Abraahim biratti argamaa tanaa viidiyoo takka kalee samii irratti arkeetiin akkasi dhufuu danda'e Abraahim hordoftoota salaamtaa gaafadhu. Sanii qoyyuun ta'e jaalattumsa keenya gaarraan tana gaa gammachuu sadii afur shan jaafaadhaan dhufnee jirra. Akkas egaa waa hundaa qopheeffadheetiin jira gaa birraa loluus rabbii jira wanni samii buute dachiin hanqannee gaa jaartiin gadiitti sol dhuftee jirti birratti bira sila Maal boo jaartiin gadii ol dhuftee jaartiin ta'e iftuma beeynaatiin nurraa dhiisi jaartii gadii yoo feete bar Shari'aa ol jee. fiduu miti shari'aa jee yoo feete ol fiduu miti Ol fidi, ol fidadhu bikka biraa galchite malee asiin Ilmaan jira. facaasee kutee tokko tokkoon godhate. Laa abadan san bikka biraa galchite malee birraa irraa gadi laa narraa gadi busin Ati yeroo. iftuutiin dabalaa itti arga. Laa laa san narraa gadi busin maaliif hin jedhee ta jaartiin tanuma duraa itti ilmaan qabdu taan dhugaadha jaarteeti hiiki jechuun heerri nuun kenne fidnaan bikka biraa galfatta tana tanarra wal taane duraanuu tanarra wal taane takka naati obboleeyyan kiyya nuti jaartii isaa iftu beeyna wal lola rabbi walitti haa dachaasu iftuudhaas iftuu irratti hin dabalaa mee gaggeessan baate hin dhufne. Isa tokko viidiyoo ni gadhiisan agarreet. Ee ka viidiyoo harkee dhufee men. Halas deemta. Way ajaa'ib mee telefoona fa irratti irratti hin dabalaa mee irra dabalu. Halalaa yamanaati zamanaati tokkanaati. Mee iftuu irra dawalla boo iftuun gaamee waan isiin jettu ni hubannaa iftuun isa ala jirti rabbi kheyri haa godhu. Abraahim mucaan ho'iseera. Mucaan asumee mucaa si dhiiftee biraa kutte. As jira. Guyyuma isaa guyyuma isaa nu gabbaatee bara guusan ol deebisee ol deebisee san hubata baate maas. Dhala deebitee waan maaltu. Hangu san koo deebi jetti mee biraa hangi dubbisee biraan deemne ni galattee. Yaa obboleessa kiyya. Halo. Halo iftuu kami? Halo. Hin dhageessu iftuu sootti ol fuudhi hin dhagamu. Akkam nagayaa? Nagaya akka isin na godhaa jirtan malee. Akka isin na godhaa jirtanii iftuu dheengaddaa telefoona sirra dawalee telefoona na ilaan fuutuuti maaliif na ilaan fuune telefoona? Maali yoo fuudhuu baadhessa. Niin beeka tanaafii lal khaxxii biraa taati hin beekne sii dawalee bar maa na ilaa fuudhu idda? Nama nama beeku beekanii sanumaan. Nama beekuu sa iftuu maaliin si godhan? Maal ajamtee dawwattare. Iftuu maaliin si godhan? Mee maaliin si godhan? Hay waan keetti hoo sii dararame maal waa qaban na keessaa dhaabbadhu itti bar sirraa hin dhaabbadhaa iftoo naqaan sii himaa. Dhaga'i birra waan isin na goo waan isin nan godhin sareen gaalan goone siif faraan. Amma ni galta moo mana keetii koo deebi Abraahim naa sirraa gabbaasa. Viidiyoo kalee ati marte gar harka laaleetiin dhufe. Viidiyoo Ibraahimiif ati gadhiiftan arke. Ati gaaf sanuu ol deebi'iftu khalaas wanni takka hin jirtu yoo inni dubbate natti himi siin jee akkamatti achiin kuttee dhabama taata an bikka biraattiin deemee dhufe. An guyyaa sadii moo afur sanaa tana keessaa hin jiru quba qabda. Eeggadda dhuftee dura na qabu eeggadda dhuftee dura na qabdee ilaan kee nutti mee na quufee isiin na dhiisu. Sadeen gadi dhuftee yoom si tuqe yoo san dura si tume malee san san dura yoom si eegaan dhufe yoom si tuqe Ibraahim akkami akkanarra keessan maas yoom si tuqe Ibraahim naa himi. Sin xuyne naa jirus tumee. Ka san duraa malee. Haala sirraa amma dhageessiisin maastiin maal amma maalaa jirte. Eessa jirta amma? Bikkee hartu bichaa na tilmaami. Na dhukkubaan isiifuu maal amma? Koottu duuba ilmoo xiqqoo tana dhiiftee ilmoo mucaa xiqqaa mucaan kun xiqqaadha bariituu illee nee mucaan xiqqaa mucaa akkamitti dhiiftee deemtaan garaa jabaattee ilmaan kee maali itti laffaatee mii itti laffee. Isaan dhufa obboleessa. Eh? Eessaan dhufa? Mana kee dhufta kaa Abrahaam sirraa gabbaafna ay dhalaa mana keessaan tola malee duuba dhiiraan manaan tolaati akka yaada keetiin naa himee. Amma dubbii gurguddoo hin danda'u dhukkubu jira. Uleen teessan ilaa amma qaama mana keessaan hin baane. Eh? Ani aqaan siima na dhageeffadhu na dhageeffadhu iftu na dhageeffadhu laal namni akka aaree waan niin ta'u ilmaan kee kana laali dhaaphu. Ilmaan kee kana laalii koottu kara manaa deebi'i. Ana qaan siima. Wanni ilmaan kee keessa ala si baase hin jirtu. Abraahim taati. Abraahim naa dhiisi. Naa sirraa gabbaasa. Kilmaan. Eh? Na cufte. Mana Ittiin foozee deebisa. Dhiisi ittiin deebisa. mana foozee jettee jira gahee kaayicheetti. Mana foozee akiida. An barre isiin bikka takka isiniin tonne iftu naa beeka malee isii dhaaphu. Namaan natti hime. Wayi ajaa'iba maana cufti duubaan. Mana foozee jettee Mana keetii koo deebi jechuun badii qabdi. Halee taatuun osirra baateeti farahaanii fi waan ni tubbi waan ni kayyina. Halo! Birra. Maana cufta iftuu maana cufta nan gara sirraa neene maana cufta telefoona. Kabajaa yoo beekte bilbila kiyya harkaan kaa'e. Kootu jiinummaa ta'e anti. Kootu jiinummaa ummaa kootu jiin. Ummaa. Nan feetu jiin kaa. Ummaa. Dubbisi bariitu ta'e. Bariitu dubbisi haa. Ummaa. Laa ilaaha illallah. Aboo kun dubbiin laangana ta'e hordoftoota keenya rabbi khayrii haa godhu gaa'ee wanni goonu hin jirtu. Iftuu mana isii keessaa hin baafne. Abrahaim Naasirraa gabbaasaa guyyuma sanuu mana keetti deebi jeetiin mana ol naqee biraa kute eegaa nan gale booda asirraa baatee kuttee naan jaan. An ammaasis deemeetiin dhufe as keessa hin jiru. Duuba wanni kanaa kun bareedaadha iftu. Ogguu ati ol baatee har'a farahaanii fi birraatu bultii tee naqeette ifii bultii tee laayixee namara deebista. Bultii tee fi laaqu jirta. Bultii tee namni laaqu jiru sihi malee. Tamaam. Ee dhugaa duraan Abrahaimi. Abrahaim illee baree karaa hundarraa deebee amma bultii tee siin laaqu jira malee nuti miti obboleettii. Hay ati ilmaa kana maal dhiiftee manaa deemu Abrahaim kun deemsiin hin jenne. Akkamittuu akkamu sirraa gaffuutee ala taa'uun siif tolti ilmaan kee dhiiftee namni bar kabeenu ilmaan isaa keessa taa'eetiti jaarsa narraa baasa yoo hodhaan taate isa narraa baasaa jaa malee dhalaan gadi hin baatu. Aybi dhalaan gabbaatee sokkitee ani mana namaa buluun dhalaan manuma isii keessaan tolti. Dhiirtii yoo taatellee maaliif dhiira bikka fedhe bulu ittiin qaanfatu bikka fedhe deemee haa bulu. Isii waan irraan hin bareenne dalagaa jirti yoo dhugaa rabbii taatu amma taatu taate. Kanaafuu an dhuftu dhugumaan siima. Haxaa ifii daleeydee birraa fi farahaaniittu bultii tee laaqu jira. Nuti bultii tee irra booda dhufeetu seenu kam irraa ta'u wanta tasarrafattan malee booda waan takka ammaas yoo taate birraa farahaan nakkoo taan si keessa akkam baane taniin siin joobichaan. Anarrarraa eegalee niin dhaabbadha dhaabbadhu naan jettus. Wajji nyaanne wajji dhuyne bikka teessan tana ati waan feetan laasoytu isin waan feetan haasoytan nuti isinitti hin laallu illeeti namuu isinii caljee jira. Haya mee akkam ta'uu feetanuu himi mee. Abrahaim ati maali telefoonaa irratti dalolte takkallee eh an galgala sana ol deebisee bara galgala sana ol deebisee deebite. Gosuma kottee isaa deebite. Duuba ati jala deemtee nama fudhattee dhayne eh maaliif laqin bar jaartii Oromoo waan jette dhageesse jaartii yoo hulaan baate xaaqataan bahi deebisii jira bara. Tokkuma san jaloo taatu obdaara deera fi afaan feetaa tumne haala maaliif immoo Telefoona kaaftee akkasii miidhee tokkotti. Duuba akkamitti beekame eessa eessa irti naan jette maati. Namaan natti hime waasan. Boo nama isa jettee ta'an an nama ta'aa tokko gaafadheetiin boo achi jirtu naan jaali. Jirti naan jaa. Eh si taphatu jiranii ni barbaannaati ta'ee rabbi haa godhu kunoo takkanaati bariitu ati yoon mate man barbaadin mee man barbaadin mate barbaaddeeti baabaa keetiin ummaatii barbaannaa kan hin jenneeniti. Ati eessa jirtee jirteedha? Ha? Eessa jirteetti manti? Tima kaa daawwattootatti. Maa kee wanti jirti mana duniyaa. Mana duniyaa eenyu siin jechiirti yoo micoon maaliif beeki? Isii siin jee isii yoon dhufte isiin dhufte akkasitti himna. Kunoo takka Mana duniyaa eeggatu mana haala fooziyaa eegi. aktiirti mas eenyu siime kana jee? Mana mangarteense. Yaa rabbi khayrii. Oromoo ta'ee mana. Yaa oo rabbummaan khayrii haa godhu gaa kun iftuun deemtee jirti akkuma itti dhugaa godhattee Abrahaamis guyyaa san ulaa ifiif irraa bane birraa faatu irraa bane birraa qoonqoo fidaa fi nama gaa hidhaa jiru tokko gaa xaaqataan kannee fi abbaa fedhe namaan beeka ilma dhiiraati waan fedhe ta'ullee wal lola duraanillee ijaa walii qabaannu ijaa silaa holma ijaa duraanuu walii qabaanne qoonqoodhaan nama adabuun haraami kan rabbiittis. Kanaafuu yoo waa kanneefis badii waan qabu jechuudha. Isiin amma akkamitti osoo nan hin jirre xaaqataan waa kanni taadhaafi. Isiin wanni isiif jira. Ee haa isiin amma anuma irratti xiyyeeffate jirti. Anuma faraan irratti xiyyeeffate jirti. Kanaafuu iftu nuti bultiiteetiif dararamu jirra malee haqaan siima viidiyootiin mala tagguun akka gadhiisa ka dura laalu siin hin beekaa maal gadhiisu deema. Ilminuu amma sii manaa deemi. Ana haqaan siima dhageeffadhu. Mana kee keessatti koo deebi namni mana kee keessaa si baase hin jiru. Tamaam. Ammoo wanni asirra baatee nu balaalessituuf birraa fi farahaaniitu kan na godhe isaanii bultii tee laaqee isaanii bultii tee diigettee maqaallee nu hin balleessin. Nuti maqaan keenya naziif. Yoo waan namaa tolchuu barbaanne malee waan namaatis diiguun barbaannu bikka kana keessa nuufis hin kennitan nuufis hin zaabdan. Tamaam wajji nyaanne obboleeyyani. Obboleeyyan waa waliin galu rakkina keessa inneeti as dhufnee isin cinaa dhaaboo jira malee tamaam waan isinirraa barbaadaaf dhufnee asirraa isin wajji qaayinuuf hin qabu. Dhuguma rabbi yoo taate dheengaddaas akkasitti rabshaa na keessee birraa atiin na jira faraanii fi hunoo Abrahaamiin na jeesu birraa fi Abrahaamiin na jeesu jira na hidhaa jettee narra keesse. An ammoo ka dhufee hidhaa san irraa si gabbaase Abrahaamiin akkamitti tantaraazi'ee hidhaa san yoo sirraa hiike ana jechuudha. Deebiteef birraa waliin na hidhee na cafaqu jira jettee farda narra keesse. Viidiyoon an si cafaqu jiru san Abrahaamii wajji maan maratin maan hun dhokeeffatin. Aya idda deemee farda narra keessurra. Awwan kheeruma rabbi haa godhu Ibrahim. Ati garuu kan siin jeetti ana mallee takka siin godha tamaam. Ati mallee an yoon dhaqees kophaati yaan dhaqa. Tamaam yoon ammas yoo si hojii dhaqe waan biraa fudhattiyu. Ati manguddoos fuudhiiti na booda illee dheetu waa an si dura dhaqee waa isin na dura dheexanii manguddoo wajjin dhaqaatiti akka itti gadi deeftanu jaartii haadha ilmaaniititi deebisaa manatti nurraa. Gabaabduu. Bari'u. Ati hin taa'ini baabaa keetiin ummaa teenaaf diinka. Bariitu. Ummaa teenaaf diina baabaa keetiin. Qaraatii hin taan tanaa guyyuu ganama. Qaraatii eessa keessa amma? Kophaa kiyyaa jeqa. Laa kophaa kee dheexatiti. ABCD fixxee? Bala maal ta'e waan kajoole san? Olma daa'imaniiti. Kadoomana sa'e. Takka naati gaa obboleeyyan keenya onni goonu hin jirtu hordoftoota hordoftoota akkamii nagaa maan gaafatisa? Garuu hordoftoota keenya. Assalamu alaikum jeen. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa qabdan jirra jirtu. Maasha Allah. Isiniin bariituutu isiniin jaa. Niin banaa falaasisii zammaa. Akkaasii ilkee tan eenyu sirraa cabse? Ummaateeti moo baabaa keeti? Hantuuta. Hamtuuta sirraa fudhate? Siira hojii moo? Harkaan isa Harkaan dhiisee? sira baddi. Hamtuuta sirraa fudhate? Hamtuuta sana jeefne dubaati? Ajjeesu. Ajjeesuu qabdee akkasii baatutti. Hirribaa keetiin ajjeesu. Hirribaa kaatee jeeste. Hamtuuta hirribaa kaatee dhootee jeefte ilkee sirra nyaannan. Hamtuunni kalbaa bar duraanuu. Takkanaati gaabboleen keenya arraan tana mana Abrahaamiin jira anis dhiyoo tana deemeetiin dhufe. Biyya maal isiniin jaan beeytulleen beeytanilleen beeku warri as keessa jirtan ni beeytan. Baabul Yaman nyaanni. Warri hin jirres hin beeytan Baabul Mandab Baabul Yaman yookaan Baabul Mandab Baabul Mandab jechuun Huduuda. Huduuda. Achiin deemee dhufe jechuudha barattoota kiyya haajaa takkaafin achi deemee dhufe kunootii Baabul Yaman. edaan seene har'a Abrahaam biratti argama iftuun hangalteefiin taa'aa gadhiisu jira hangarra isaanis nagoma qabaniifin taa kunoo isaanii edoo ol baasuun akkumaan dhufetti arkee har'a Abrahaam bira dhufee dandeeguun dhufuus isiin dhugaadhaan jirtu. Ati maa Takkana ilma kana amma osumaan achi jirutu bara osoo achi jiruutiin sirratti niin dawwaleetiin laafuu ta'e bara. Tamam isii irratti dawwaleetiin na laafuu dhiidde gaafsaniis. Ati gaafsanitti waan naan jette mana hin jirtu naan hin jenne mana irratti naan jetteera. Maaliif akka naan jetta? Maalirraan kan jiru asuu as hin jirtu fagoo jirta maraan kan. Mana jirti naan jette mana jirtitti hin quba baay'ee jechuudha. Onoo eedumaan ogguun viidiyoo tallaalu fiigaa dhufe jechuudha. Takkanaati gara rabbi kheyrii haa godhu waan hundaaf.